Ilaa amma kun manyataadha. Baay'ee baay'ee tokko miidhagaadha. Bakka inni harka isaa keessa galchee jiru kana diimlaayitiitu gala. Bakka diimlaayitiitu gala achi keessa jiru kun kan manyataati. Baay'ee tokko hojii miidhagaa barbaada. Inni kun ampoolii isa guddaadha. Daarii bakka harka isaa kana immoo diimlaayitiitu gala jechuudha. Achirra ampooliitu jira. Asirra ampoolii jira. Asirra ampoolii shan jechuudha isa walakkaateen. Achi booda diimlaayitiin gidduu sana gala laala. Bakka diimlaayitii keessa harka keessa galchee agarsiisime. Bakka inni harkaan qabataa jiru kana diimlaayitiitu gala laala. Keessa naanna'a jechuudha. Diimlaayitiin malkii isin barbaadaniin. Kana fakkaata. Hojii baay'ee miidhagaadha. Kun immoo koroodariidha. Koroodarii ampoolii tokko guddaan hin gaafne achitti. Ampoolii tokko guddaa galaa jechuudha koroodariin achi keessa. Kana fakkaata. Majlisa isin agarsiifnaa hojiisa. Majlisni kunooti hojjetamaa jira. Asirraa ampoolii guddaatu galaa. Achi booda bootaan diimlaayitii kanaa itti hojjetamaa. Shibotti baasiin kana fakkaata. Oloo namicha kana fa'ii jira laa. Maal taate? Hojii keetii yoo maalii inni taate? Ati naafuu naa waamtu ati? Ati naafuu wayya baate. Ati naafuu geejjibaa nooti. Laa. Araamuu akka ati naafuu. Ati naafuu jedhama. Hojjetaa jirti sibiila baay'ee cimaadha. Kana fakkaata jechuudha. Majlisa ampoolii guddaa tasirra galaa. Eegasii ampoolii meeqa qabaa? Ampooliis tokko achi jira irraa tokko gara kana irraa ampoolii saddee qaba jechuudha. Sababa guddaa malee gurguddaan kana fakkaata jechuudha. Waan caalaa teessumaa caalaa teessumaa siidaa nuuf qabna.